بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Obboloowwan dhaggeeffattoota, hordoftoota darsii teenya ta ahkaama shari'aadha. Darsiin teenya ahkaama shari'aa keessaa wanni dhihoo tana fudhanne tawxiida. Aqiidaa muslimaa muslimtittiidha akkami? Namni tokko aqiidaan isaa, iimaanni isaa qulqullii tahuu maaliin beekan waan jiru irratti fudhannee, iimaana namaa gartee wanni akeeku, wanni ibsu waa jahatti amanuudha jenneeti, jahan san lakkoo inni duuba. Akkasitti tokkoffaa, namni Rabbii tokkichatti amanu akkamitti amanan? Rabbitti amanuu, jireenya Rabbii keenyaa maaliin beekanii walii ibsine. Akkuma san lammeessaa maleekoota irraa dubbannee, jireenya maleekaa, hojiin isaanii maal akka taate, uumaan isaanii maalirraa akka ta'e lama. Sadeessaa kitaabawwan Rabbiin gartee samii torban gubbaarraa nuuf buuse itti amanuudha jennee, kitaaba saniis cufa isaatu adda addaan walii ibsinee turre. Ta afreessaadhaa ergoowwan Rabbi, rusultoota itti amanuudha jenne. Rusultoonni kunis maal akka tahan, isaan ummata akkamii akka isaan namarraa tahan, nama nyaatu, ka dhugu, ka warra qabu, ka ilmaan qabu, garuu isaan warra Rabbiin filatee ergate jennee, akkuma san isaan keessaa warra Rabbiin dura erge sanis dubbannee, akkuma san ammallee waldhabbii nabiyyii fi rasuulaallee walii ibsinee turre jechuudha. Amma bakka kanatti waa meeqa baranne jechu duuba? Waa shan jechuudha. Waa shan, arkaana imaanaa irraa shan baranneetu jahaa fi shanii fi jahaan nu hafe jechuudha. Jahaffaan arkaana imaanaa keessatti jahaffaan, shanaffaan maalitti amanu jenne? واليوم الآخر، واليوم الآخر، guyyaa irraa booda, addunyaa tanarraa guyyaa irraa boodaa tokko dhufaa itti amanu. Guyyoowwan laal amma abbaan keenya Aadamirraa keessa jiraatirraa eegallee haga yeroo amma jirruu kanatti guyyaan deemaatuma jira. Ammoo guyyaa tokko dhufa duuba. Guyyaa addunyaa tanarratti karraa boodaa jechuudha. Guyyaan sun kami duuba? وهو يوم القيامة. Guyyaan sun guyyaa qiyaamaati. الذي لا يوم بعده حتى يبعث الناس أحياء للبقاء، إما في دار النعيم وإما في دار العذاب الأليم. Guyyaan irraa boodaa kun guyyaa gartee namni akkuma ka dhaabbatu, ka taa'u, ka rafuus isaan irratti dhaabbachuu dhufuu jiraattu jechuun irratti. Guyyaan suni, guyyaan qiyaamaan keessa dhuftu, guyyaa Jummaati. Lammeessaa yeroon isiin dhuftu, qiyaamaan taatu, hangarriin afuufamtu sun gizee fajiriitiisa. Tanaaf jecha wanni Rabbiin uume cuftinu halkan jummataa hogga seene hamma aduun hin baanetti ni boochi. Hamma arbarraa eegalee mixiitti ni boochi makluuqni. Qiyaamaan nu taate jechuudhaaf. Qiyaamaan guyyaa kana taate ni beekan jechuudha. Rabbiin beeksise. Namni guyyaa san kanarraa rakkatee hin boonye, humaatti hin dhagayamne, guyyaa qiyaamaa kana iqaamaan taate jee humaa isatti hin dhagayamne, rakkoon takka na mudachuu jiraatti isatti hin dhagayamne, bani Aadam keessaa jinnii fi bani Aadam qofa. Namaa fi jinni qofa jechuudha. Jara lamaan kun duuba rakkoon guddoon Bakka tana keessatti ikhtibaara gurguddaa jira jechuudha. Wanni isiin akkasitti dhuftuuf, wanni banii aadam kanarraa guyyaan sun akkanatti wallaalameef nama biratti, wanni namni itti yaadda'uu dhabeef, inni shari'atti beekama, guyyaa akkanaa qiyaamaan taati jechuu ni beekan. Garuu maaliif ilmi namaa kuni odoonii fi gartee qiyaamaan guyyaa amata hanganaa baatii kanaa guyyaa akkanaa taatii beeke, namnis waliin awwaalu, namnilleen nyaatee dhugeen jiraatu, namnilleen fayyaan arkatu. Duuba Rabbiin waa garii namarraa dhooysuun rahmata jechuu akka Leeylatul Qadriiti. Amma Leeylatul Qadriin guyyaa kam murtiin hin jiru. Guyyaa Ramadaana irraa 1, 9, 15, 20, 30 hin jiru. Maal kurnan boodaa keessa qofa daliilli katti jiru. Torban boodaa kun kurnan boodaati. Kurnan boodaa kana keessaa maaltu jira ree? Guyyaa 21, guyyaa 23, guyyaa 25, guyyaa 27, guyyaa 29 qarii kanaa jira jechuudha. Akka ilmi namaa kun guyyaa tokkicha qofa san akka hin dhaabbanne, akka namni kurnan kana cufatti yaaddawee dhaabbatuuf guyyaa Leeylatul Qadrii eeggachuuf. Tanaaf jecha qiyaamaadhaas Rabbiin gartee wanni dhooyseef kar tokko nurraa dheessuudhaaf, nurraa dhooysuuf rahmataa. Tanaaf jecha ilmi namaa tokko duuba gaafa gartee garreen afuufamtu san, garreen afuufamtee namni dhumaa beekadhaa taraa dura. Namni dhume hogga dhume booda, maaliif ilmi namaa kun eega takka dhume karaan inni deemu takkaa ni'ima jannataa, takkaa karaa qixaaxa mana azaabaati. Tanaaf jecha mu'uminni muslimtittii wanni itti amannu qabnu ammallee maaliree? Eega takka akkasi dhumnee ni kaafamna. Dhaggeeffadha. Eega takka akkasi dhumnee ni kaafamna. Ba'athiin kun maal jechu duuba? Wanu'minu bil ba'ath jenna. وهو إحياء الله سبحانه وتعالى الموتى حين ينفخ إسرافيل في الصور النفخة الثانية. ولي قال لي guyyaan nuti akkasitti eega dhumne kaafamnu kun akkuma dhuf akkuma nama namni tokko lafa dhawutti aduu tana seennaa fi bahaa bitaa mirga aalamni kun tokko wanni takka kanafne hatta mixiilleen namni bakkuma takka dhuma jechuudha. Waan takka akkasumatti duuba garriin lammeeysaadhaa tan Israafiil afuufu nama kana kaafti. Nutiin kun dhumneeti kase kaafamnaa itti amanu. Laal, guyyaa akhiraa tokko dhufa, guyyaa qiyaamaati. Guyyaan sun duuba yeroo kanaa dhaabbattii barre. Eega dhumne ammallee ni kaafamnatti amanu. Eega kaafamneen boodatti maali duuba? Maaltu jira? Tokkoffaa, fuula Rabbii dhaabbannee waraqaa da saartifikeeta xaliyaa ragaa fudhannaa jechuutti amanu. Xaliyaa ragaa kana ammas namni hogga fudhatu takkaa mirgaan fudhata, mirgaan kennaniif jechuudha. Takkaa bitaan fudhata, isaatu warra adaabaati. Namni warri mirgaan fudhatu maal jedha duuba? Haa umuqra'uu kitaabiya minaa laalaa jedha. Rabbiin na gammachiise, kun warra jannataati. Warri adaabaa hoo? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, odoon saartifikeetuma kiyya kana arkee waan an dalage cufa addunyaa irratti, guyyaa keessatti, laga keessatti, mana keessatti, dukkana keessatti, halkanii guyyaa isaa ta'u waa hundi barreeffamtee achirra jirti. Duboonni ati addunyaa irra dalaydee ta'atirraan ta'uu batin. Wanni immoo ati addunyaa irratti hojjettee oduu addunyaa irra jirtu ta'uu cufti sirra haqamti. Guyyaa akkasii kanaatu dhufaa itti amanu jechuudha. Akkuma sana ammallee wanni gartee guyyaa guyyaa boodaa kanaa wajji deemu, dura maal jenne? Guyyaa boodaa tokko dhufa, ni dhumna, lammeessaa garreen kaafamna. Sadeessaa kitaaba namaa kennamutti, kitaabaan namaa kennatetti amanuudha sadeessa. Afreessaa akkuma san ammallee miizaanaa dhufa. Akka nama gartaa magaalaa dukkaana dhaqee waa bitatutti bardaana miizaana bitaa fi mirga kaayanii kiiloo hangana jedhanii waan namaan beekan sun, akkasitti miizaani namaa dhufee dalagaa namaa hisaab miizaana godhan duuba. ونؤمن بالموازين توضع يوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. الله أكبر. Guyyaa san duuba hogga miizaana dhufe, namu miizaana kanarra si haa dhaabanii, hamtuu teetii si cinaa kaayan. Laal, siifi maaltu wali miizaanare? Siifi toltuu seeti. Asitti ammoo hogga waa miizaanan, waan ati bitattuu fi giraama wal cinaa kaayan. Wanni ati bitattuu fi giraamni wal qixa taanaan, kiiloo hanganaati hangana kafalisiin jedhan. Dirree qiyaamaatti hoo sii fi dalagaa teetu miizaanama. Tanaaf Rabbiin dubbatee Qur'aana keessatti, Suuratul Mu'minuun ayata 102 takkaa'u 300 keessatti dheyxanii yoo laaltan ni agartan. Bakka Rabbiin ju'utti, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Laal, Rabbiin asitti fide. Namni guyyaa san hogga isaa fi hujii isaa wal cinaa miizaana irra kaayan, miizaanni isaa ulfaate, فأولئك هم المفلحون. Kun warra milkaa'e, warra gartee naasuu fixate, warra fuulli isaanii addaate, warra gammade, cifraa Nabi Muhammad irraa ta'uusaa jannata seenuu argu. Arra naafi Rabbiin kiyya waliin baanee, Rabbii kiyya asitti arguuf hin jiraadha. Nabi Muhammad niin arkaa, asxaabaan arkaa, abaabuu warreen abbootii tiyya cuf, haadhaa fi abbaa kootis cufa asittiin yoo Rabbiin jannataan isaan fedhe wal agarra. Tanaatu isa gammachiisa duuba. ومن خفت موازينه, namni guyyaa miizaanan san duuba miizaanni isaa badii isaarra, badiin isaa irra guddatte, فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Ummanni sun warra addunyaa irratti if miidhe, warra iimaana jahan kanan qabne jechuu bara. Warra iimaana jahan kanan qabne duuba ummanni sanoo في جهنم خالدون, zabxiyyaa jahannam keessaa zalaalimi jiraachuu. Ammoo namni mu'mina ta'e, ka shirkiin dalagin, ka macsiyaa dalage, macsiyaa tanarraa odoon tuubbatin illee qiyaamaan akkasitti irra taate, warra akkasiirraa Rabbiin hin godhini, sunillee Rabbiin dilii isaanii ni araaramaaf. Eega adabaman booda, jahannamni qamanii gubamanii, jannatallee eega seenan boodan, maqaan isaanii jahannamiyyiin maqaan irraan kufu milkeetan beekan. Warra adaaba seeni dhufe, coraan warra jannata keeysaa kan nuuraa kun irraa deema duuba, ni gurraachooman, jahannamiyyiin jedhaniin. Mu'minni akkuma Rabbiin am Qur'aana dubbate, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك jeebar. Warra addunyaa irratti Rabbitti qindeeysaa muuda dhaqaa, warra sixirii godhu dhaqaa, sixirii dalagaa, warra du'e qabrii irraa yaammachaa, oowliyoota fakkiidhaaf, yaa Abaadir naa dirmadhu, yaa Sheekh Hussein naa dirmadhu, yaa Awutiiso, yaa Awbariiso, kanuma fedhe haa ta'u, inumaa waan biraa dhiisi, Nabi Muhammad illee yaammachuu hin jiru. Riskii naa kenni, na dhaqqabi, na furi jechuun, hattaa ergamaa Rabbii Nabi Muhammad illee yaammachuun hin jiru, Kaaliqa tokkocha malee. Akkuma san ammallee wanni itti amannu, guyyaa san, guyyaa fuula Rabbii dhaabbannu san, laal, naanniga Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام, إنا أعطيناك الكوثر ka Rabbiin jesun sanni santu jira itti amanu. San dhuguudhaaf gaa ati maal ta'uu qabdare? Cifraan Nabi Muhammad ta'uu, karaa isaa qabachuu, hamtuurraa fagaachuu, ibaadaa hojjechuu. Duuba suni maqaan maali? Wanu'minu bixawdi rasuulillah salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Bishaan ajaa'ibaa, madda ajaa'ibaa, kuurii ajaa'ibaa. Maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban. Dhugaatii kanatti hogga ijaan laaltu aanan irra adiidha. Wa ahlaa min alcasal, yogga dhugdu deemii hangabsta akka mi'aawu. Onni illee nama dhahu kachiisuu di barka addunyaa kanatti. Sadeeysa, wa axiyyabu min raa'ixati ilmiski. Irra shittoo axira addunyaa irratti urgooytu hin jirtu jechuu wanni akkasii. Hawdiin nabii keenya alayhi salaatu wassalaam kaasnummaan itti dhugan akka urjii samiiti jeelaan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Lakkoofsan beekan. Namnummaan Rabbiin jannataan fedhe kakaasaa tokko itti dhuge dhugu hin jiru. Namuu kaasni isaa adda. Bifa sadii qaba. Ta duraa, maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban, aanan irra adii takka. Lammeeysaa, mi'aadhaaf deema nuti addunyaa irratti dhuynu kanarra mi'aawa. Sadeeysaa, waan nuti addunyaa irratti afuunfannurra urgaawa. Waliigallee? Akkuma san itti aansinee duuba. Eega hawdii nabii keenyaa kana itti amanne boodaan ammallee fuuldura keenya siraaxi jira. Siraax hawdiin beekadhaa, siraax booda. Siraaxii achi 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 dura jira. Siraax kuni maal jennaan, المنصوب على جهنم، دلدل جهنمي في جنة جدو jiru. يمر الناس عليه على قدر أعمالهم. Waan ajaa'ibaa, nama kana haguma inni toltuu dalageet isaaf bal'ata. Inni kun automatic. Qallinni isaa akka rifeensaati. Qariinsi akka ablee maal? Wanni akkas takka qaraan jiru. Leezera hikmaa Rabbiitiin wanni kun hoggaa ati achirraa as deemtu, haguma ati Rabbi sodaattu kheyrii daleedduun sii bal'ata. Karaan kun akka gartee makiin amma addunyaa irratti makiinaan afur shan wal cinaa yaatutti sii bal'ata. Karaa ati deemtu kana cinaa duuba Nabi Muhammad dhaabbatee alayhi salaatu wassalaam, "Rabbi sallim ummatii, Rabbi sallim ummatii, yaa Rabbi, ummata kiyya kana akka asirraan adaabatti hin kufne naa dabarsi" jedha duuba. Duuba gabroota Rabbii, guyyaa akkanaa dhufaa, siraat kanaa dhufaa jechuutti amanu, wanni siraat kanarra nama dabarsu hujumateeti. ونؤمن بكل ما جاء في الكتاب والسنة من أخبار ذلك اليوم وأهواله. Guyyaa san duuba waan Rabbiin Qur'aanatti nu ibse, tan Nabi Muhammad nu adda baase, waa hundinuu dhuga jennetti amanuudha. أعاننا الله عليها. Rabbiin duuba kana cufarratti Rabbiin nu haa gargaaru duuba. Akkuma san ammallee wanni gartee imaana kana keessa seenu kan nutti amanuu qabnu, shafa'aan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam fuula keenya dura jirti. Waan nurraa irratti illee magantaa nu dhaabbate akka nuti jannata seennu shafa'aa magantaa nabiitiin seenna jechuudha. Akkuma san ammallee fuula keenya duratti jannataa fi adaabaa jira jechuun dirqama keenya jechuudha. Imaanarraa. Jannanni دار النعيم التي أعدها الله تعالى للمؤمنين المتقين، من ربي قبرو تنسى في الآخر فيس. والنار دار العذاب التي أعدها الله تعالى للكافرين الظالمين. Ibiddi kurfaa'eef warra mataa jabaate Rabbi kafreef. وهما موجودتان الآن. الله أكبر. Jannataa fi adaabninis kurfaawee jira yeroo amma nu jirru kana keessatti. Hin irrattu. Namuu gama isaatiin kurfaawee eeggataa jira jechuudha. Jannanninis hoggaa hulaan jannataa dhufte amatatti kurfaawee hulaa banata. Hulaan jannataa banamtee gabroota isaanii. Adaabni hoo akkuma sanii. Amma yeroo takka oowwa, yeroo oowwaa adaabaatu hafuura baafata. Yeroo qabbanaallee adaabaatu hafuura baafata. Qabbantummaan tun adaabarraa beekatu. Akkuma san ammallee nama gartee qur'aanaa fi hadiisni isaaf ragaa bahee namni kanatti waan akkanaa hojjete jannata seena je'ee kalaamni rabbii nu ibse itti amanu. Akkuma san waan quraani nu ibsee namni waan akkanaa dalage adaaba seena je'e adaaba seena jenneetu nu dhugoomsu. Akkuma san ammallee wanni itti nuti itti amanuu qabnu qabrii tana keessa hogga seenne gaafii jira. Namni du'e kun ni gaafatamaa waa sadii irra. Rabbi isaarra, diin isaarra, nabi isaarra. Namni kun duuba hoggaa qabrii keessa gaafatame warri addunyaa tanarratti imaana qabu hawaa hunda barate يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ربي نفك في الجرجة وقسن يرو فتناس ربين إسان أفان كاية جتو. warri ammoo munaafiqa ta'anii kafranii yeroo tana san keessatti wanni inni hogga inni gaafatee man rabbuka ju'uun hii hii haa haa huma ja'a malee waan deebisuun hin beeku dhama'e. Akkuma san duuba wanni itti amanuu qabnu qabrii tana keessa ni'imaa jira mu'uminaaf. Akkuma san qabrii keessa illee qixaaxaa jira kaafiraaf. Waan kana fakkaataa cufattu waan guyyaa qiyaamaatii wajjin deemu tan armaa oli dubbanne kun cuftinuu beekuun waan iimaanni namaa itti guutamurraa. وإن شاء الله تعالى أما قبط إنه دبني قبط متكة واليوم الآخر مرة دبني مال تنوها في قبط تكا قفان نوها في شنيسة في تني تجهيسة تكا سني درسي الأفتخيسة إن شاء الله تعالى درسي ونؤمن بالقدر خير وشر جترت وللديبنا هم ولتديبنو. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أبلون لكيفة تهردفوت درسيتين تورتو سنكي إيمانا خيستي جلت أرقمتن شوف خيسنيو درسيتين يتنمان در إيقل خيستي وني برباتشيسو dhiiraa fi dhalaa irrattis bakkuma jiranitti tokkichummaa rabbii barachuu tawhiidaan. Tanaaf jecha ammallee ittuma deebinee ibsa guutuu aqiidaa fi tolfachuu fi eeggachuu fi tolfachuudhaaf jecha muslimni dhiiraa fi dhalattis imaana isaa gabbisuu imaana isaa waan karaarraa nama jallisurraa eeggachuudhaaf aqiidaa tawhiidaa qulqullii barachuun nama cufarratti dirqama waan ta'eef arkaanuma gartee imaanaa kana jihaan imaanaa kana akka ilma namaatiif galutti akka namni ani gartee muslima ifiin ji'u tokko imaanni isaa jabaatutti barachuun dirqama waan ta'eef jecha itti deddeebinee walii ibsuun dirqama. Ta duraatii aqiidaan muslima dhiiraa fi dhalattiis meeqa jennee dubbanne akka jaha ta'e namuu ni beeka. Aqiidaan muslimaa ta duraa maali jennee tokkummaa rabbiitti amanu jenne. Samee rabbii tokkichatti amanuun kun akkami? Tokkummaa rabbii jabeenya isaatti amanuun Subhaanahu wa ta'aalaa maaliini? Namni kun iimaana dhabuurraa qilleensa deemaa jiru kana addunyaa irra deemu kanaa wajjin jallachuun iimaanni isaa laaffachuun ka islaamummaa galee kalee arra deemee yoo biyya dhaqee iimaana isaa kana keessatti if duuba deebi'uun iimaanni dhugaan bakka argachuu dhabuurra haate. Akkuma san namni islaamummaa galee islaamummaa kanarratti yoo miidhamee tumame islaamummaarraa if duuba deebi'uun iimaana laafinarra. Akkuma san namni tokko yoo gartee riskii argatee itti bal'attee jiruu gaarii argatee islaamummaarraa if duuba deebi'uun iimaana laaffatirraa. Akkuma san namni rakka tokko rakkatee waan nyaatu dhuguu dhabee cinqiin isa mudattu akka waan islaamummaan tuni rakkinaan deemtutti if duuba deebi'uun iimaana laaffatirraa. Duuba tanaaf jecha mee rabbii tokkichatti amanuun akkami jenna? Rabbii tokkichatti amanuu wanni si amansiisu kun heddu. San keessaa ta duraa ati matuma keeti. Rabbii kiyyaan na uumetti amanu. Aniin kun bishaan maniyyii irraa hin uumame. Bishaan maniyyii kuni haadhaa fi abbaa kiyyaa jidduu ka argame sun akkamitti if jijjiire, mataa isaatiin if jijjiire, maniyyii irraa dhiigatti, dhiigarraa dhiiga itittutti, dhiiga itittuurraa foonitti, foonirraa kara uumaa ilmoo namaa miila baasee foonummaa kana keessaa miilli bahee, harki lamaan bahee, ijji lamaan, gurri lamaan, rifeensi uumaa dhiiraa tahuus saala isaa karaa cufaan duuba isumaatiitu akkana if godhe. Namuma hasuma suma gartee ammaan tana nama tahee deemu kanaatu bishaanirraa kaasee akkanatti if tolchee if bareeche. Lakki, humniti nakkana goote jiraachuu qabditti dirqamaa si amansiisa. Sun eenyuree humniti san? Rabbii tokkicha. Talammeessaadhaa, dachii tana maaltu kana bal'ise? Akka isiin nuun hin deemne, akka isiin hin sossoone kagaaraan jabeesse kana dachuma tanaatu kana if godhe? Lakki, humniti jiraachuu qabdi, rabbii tokkicha. Samiin tun gobbisa ni jirti isa ee ni jirti, akkuma manaati, akkuma mana nuti keessa jirru kanaa cufa hula qabdi. Duuba isuma tanaatu kana if tolche? Lakki, humniti bakka tana keessatti jiraachuu qabdi. Humniti sun eenyure? Rabbii tokkicha. Halkanii jira, halkan kun eeysaa dhufa? Eenyuu fida? Isumaa if fida? Lakki, humniti jiraachuu qabdi, rabbii tokkicha. Guyyaa dhufa, guyyaan kun aduun dhufuudhaan ni beeyna. Sa aduu tana isumaatu if fida? Lakki, humniti jiraachuu qabdi, rabbii tokkicha. Ifni kunoo isumaatu if fidaa? Isumaa dukkana oofaa, dukkanumaa guyyaa fidaa? Lakki, humniti bakka tana keessa jiraachuudha qabdi. Ka waan kana hojjettu eenyu? Rabbii tokkicha. Fakkiiwwan kanaa waan lakkooynee himuu hin waliin gahuu, waan hojii rabbii keessatti xumuruu hin dandeenyu, fakkiidhaaf jechuudha. Waan gurguddoo rabbiin beekan keessaa yaadachiisa jechuudha. Talammeessaadhaa, kitaa maleekaa rabbiitti amanuu jenne jaan keessaa lama. Maleekatti amanuun tokkoffatti gabroota rabbii tokko jira akka keenyatti uumamee jiru. Isaan nuurarra uumaman. Hin nyaatan, hin dhugan, rabbitti hin dilaawan, wahuma rabbiin hojjedhaa jeen hojjetan. Dhiiraa fi dhalaas hin je'an. Isaan kuni uumaa kophuuti. Ummata rabbiin hojii adda addaa irratti isaan ramade. Ka nama kanaas bitaa mirgaa duraa boodaan eegu, ka kheyrii namaa barreessu, akkuma san ka sharrii namaatis barreessu, ka humnata adda addaa Rabbiin isaaniif kenne, ummata akkanaatu jira jechatti amanu. Isaan keessaa bebbeekamoon gurguddaan akka Jibriil waxyii Rabbi irraa buusutti ka kurfaawee qopheeffame. Nam tokkollee waan kana keessa hin galu, waxyii Rabbi irraa gabrootani isaa rusultootatti buusuudhaaf. Qalammee isaadhaa akka Mikaa'il rooba kana akka roobu, akka roobni samii bu'u kun tokko tokko waliin tuyne, mayra dachii keessaa ol bahu, waan akkanaa cufatti ka godhame Mikaa'ilii jiratti amanu. Sadeessa Israafiili. Israafiilis addunyaa tanarraa nama galchuuf guyyaa ajajamu akka garri afuufee nama addunyaa irraa galchu, akkuma san garri tanaan ammallee warra dhume kana qabrii irraa kakaasu isa jechutti amanu. Akkuma sana ammallee Israafiil nama ja'anii jira. Inni kunoo maali? Kanuma amma dubbanne kana. Ka sadeessa, ka afreessaadha, kitaabatti amanu. Kitaaba Rabbiin buusetti amanu. Laal, ka duraa Rabbi jenne, tokkummaa Rabbii beeyne, lammeessaan malaa'ikaa beeyne, sadeessaan kitaabatti amanu. Kitaaba Rabbiin buusee jira samii keessa. San keessaa kitaabni beekamaan Qur'aana nuti har'a isaan Rabbi abbadaa jirru, Furqaan Nabi Muhammad irratti buufameetti amanu. Lammeessaan Tawraati. Rabbiin Nabiyyallaa Muusaa irratti buusa jechutti amanu. Sadeessaan Injiili. Injiilis Rabbiin buuse akkuma kitaaba Qur'aanaa Furqaan buusee Nabi Muhammad irra buusetti Nabiyyallaa Iisaa irra buusetti amanu. Akkuma sana ammallee afreessaan Zabuuritti amanu. Rabbiin ol tahee Daawudiif kennee Daawud irra buuse jechuutti amanu duuba. Afreessaan ergoowwan isaatti amanu, warra Rabbiin isaan ergate filate, kagartee waan waxyiin Jibriil fidee itti geeyse ummata isaatiif, saba isaatiif ka ibsu sanitti amanu. Warreen Rabbiin ergerraa ka duraa eenyuu addunyaa tanarratti yoo nuun jedhanoo, wanni jennuun kan Rabbiin dura akka ergaatti isa erge Nabiyyallaa Nuuhi alayhi salaam. Isaan duratti tuula namni ambiyootaa jira. Ambiyoota jechuun nama akkami? Nama Rabbiin akkaataa isatti gabbaran, kheyrii akkanatti hojjedhu je'ee isa ajaje. Garuu nama geessin jenneen suniin nabiyyi jedhan. Rasuula jechuun nama Rabbiin wahiitti ergee maleekaa waan kana ifiifis itti hojjedhu ummata geessi je'een. Kuni rasuula jedhama. Namni rasuula jedhamu maqaa lama walitti qabata. Rasuulii, rasuulaas nabiyyis ni jedhama. Maqaa lachuu qaba jechuudha. Ammoo nabiyyi namni jedhamu rasuulan jedhamu. Kana addaan barachuu. Ka duraa eenyu jenne? Warri Rabbiin addunyaa irratti ergerraa katti amannu kan dura ergate akka ergaatti Nabiyyallaa Nuuhi. Awwali nama Rabbiin addunyaa irratti erge tawxiida bal'isuuf. Karraa booda warra Rabbiin erge keessa karraa booda eenyu? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Irra caalaan ambiyoota cufaatis Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Isa boodaan eenyu? Nabiyyallaa Ibrahiim. Isa boodaan Muusaa. Isa boodaan Nuuh. Isa boodaan Ciisaa ibnu Maryam alayhimu salaam. Maal jennaree? Fahaa'ulaa'i hum ulul azmi jedhaniin jarri hanga kun. Jarri hanga kun ulul azmiin beekamu. Wa insha Allahu ta'ala bakkuma gartee ibsa kanatti dhaabne irraa maalitti dhaabne? Rusula irra dhaabne. Asumarraahi darsii teenya insha Allahu ta'ala itti fufna. Warra waan dhaggeeffate irraa faayida'u rabbiin walumaanuu nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullah.